Arbor, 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 arbor online school. Kan jirtan hordoftoota teennaa kabajamoof jaalatamoo har'amee appilikeeshinii baay'ee bareedduu taate takka al tokko qofa tuquudhaan galii dabalataa galii gaarii irraa argachuu kan dandeettan isinitti kan agarsiisu ta'a jechuudha. Hanga xumuraatti nu waliin tahan affeerraa keenya qarshii miliyeenalleen qarshii kumaatamootalleen kitilaanis haga dandeenyu irraa argachuu kan dandeenyu appilikeeshinoota gaggaarii ta'an isiniif maxxansa jechuudha. Kana boodallee viidiyoowwan an maxxansu hordofuudhaan diskiripshinii irra dhaquun liinkii gadi tuquudhaan seentanii argachuu galmaa'us dandeessu. Fakkeenya diskiripshin kan jedhamu appilikeeshinitti san yeroo buusuu barbaaddan yookiin immoo appilikeeshinii san buustanii fayyadamu yeroo barbaaddanitti fakkeenya mee diskiripshinii kan isinii kaa'e akkamitti diskiripshinii baafachuu akka dandeettan viidiyoo kanarra seenee isinitti agarsiisu. Viidicha an kaa'e san gadi tuqxanii yookaan appilikeeshinaa fakkeenya isa kana ta'e appilikeeshina an waa'ee isaa dubbadhee viidiyoo maxxanse kana akkuma tuqxaniin sararri xiqqoon tun as jirti. Sarara tananii tuqxu jechuudha. Maal godhuuf liinkii galmee waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Saayitii akka nun jeeqneef sagalee ofirraa cufee jira jechuudha. Fakkeenya viidichi amma dalagame kun kan waa'ee liinkii sanii saayitii sanii dubbatu yoo ta'e liinkicha san dhaqxanii tuqxanii appilikeeshinicha argachuuf iddoo kana tuqxu jechuudha. Isii tana tuqee erga tuqxanii kun liinkiin haala kanaan akkatti isinii ta'a. Maal jedha amma kun liinkii galmee isa armaan gadii kana jedha. Liinkiin galmee isa armaan gadii kanaa jedha. Kanaaf haala kanaan tuqxanii fayyadamtan jechuudha. Mee har'aa waa'ee appilikeeshinii kanaa waliin ilaallu. Appilikeeshiniin kun hoo maali? Arbor online school irraa anis Kaliil ture jechuudha. Turtii nu waliin hanga xumuraa akka taasistan asumaan affeerraa keenya. Egaa hordoftoota teenya kabajamoof jaalatamoo liinkii waa'ee saayitii kanaa dubbannaa liinkii xumurarra isinii kaaya jechuudha. Saatoshii jedhama saayitichi. Saatoshii BE dha kun amma asitti kan arginu BE. Kanaaf saatoshiin kun maali? Saatoshii kana akkamitti fayyadamuu dandeenya kan jedhu tokko isaanii immootu kan saayitootan birallee qabadhee isin agarsiisu ta'a jechuudha. Maayining kan irraa godhuudhaan galii argachuu dandeenyu. Gadi tuqnaame tuqee isin agarsiisu galmaa'ee jira jechuudha. Haala galmeellee viidiyoo itti aanuun kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Namoonni isin hin galin immoo nagaafachuu dandeettu gama telegiraama kiyyaatiinis akkasumas gama chaanaalota kiyya biraatiin nagaafachuu dandeessu yookiin immoo koomentii irratti liinkis naa ergi jettaniitiin liinkii nu ergi jettanii nagaafachuus dandeettu. Koomentii irratti liinkii qofaa miti yaada garagaraas gaafii qabdan kamiyyuu nagaafachuu dandeessu. Hiriyoottan keessanis affeertanii waliin fayyadamnee onlaayinii irraa firiidha. Guyyatti al tokko qofa tuquudhaan galii irraa arganna jechuudha. Fakkeenya mee galmaa'ee jira. Iddoo kanaa tuqaa maayining kan jedhu kana ni tuqaa isinitti agarsiisan maaltu akka dhufu. Saayitichi erga maayining tuqee booda waan akkanaa kana naa fida. Asitti amma bilookii 40 hojjette naan jedha kun as biratti argitan yoo ta'e bilookii 40 jedha. Bilookii 40 kana fudhachuuf maal tuqaa? Isi receive core jettu tana qofa tuqa jechuudha. Yoo san iddoo kanatti keessan 0 jedhuu danda'a. Kiyya 2.79 jedha. Ni dabala jechuudha. Asitti illee keessan 0 jedha. Kiyya 3 jedha. Asitti 20 jedha. Namoonni an affeere dalagaa hin jiran jechuu fakkeenya mee asirra seenee ilaalu. Namoonni liinkii kiyyaan galmaan kun namootan sadiin kanniini. Sadiin kana keessaa namni aktiivii ta'ee yeroo hundaa guyyaa guyyaan fudhataa jiru nama kana jechuudha. red@gmail.com in dhoysa jechuudha citiidha waan ta'eef namni kun hojjetaa jira. 20 nalleef asitti dabalee jira kuno. Akkasuma immoo dhibba kan jedhu kunniin namootan yeroo galmaan asitti iskoorii isaanii 0 kan ture gara 100tti ol guddisaaf jechuudha. Humna 100 hojjetaaf jechuudha. Asitti immoo biitkoyiniidhaanis badhaasa isinii kenna. Tokko duwwaa 2 BTC kennee jira naan jedha naan asitti. Kanaaf haala salphaa kanaan maayiningii kana dalaguu dandeenya jechuudha. Nama affeeruu barbaadan maayintan jettu san tuqxanii liinkii keessanis kooppii UR jettu tana qofa kooppii tuqxanii akka kooppii tuqxanii akkana jedha. Close jettanii ni baatanii dhaqxanii nama barbaadaniif paste gootu jechuudha. Egaa hordoftoota teenya kabajamoof jaalatamoo asitti mee maayining kan jedhu irratti haa deebi'u. 2.79 kun garam guddata laata 40 kana ka jedhu iddoo kana yoo tuqu 0 ta'a jechuudha. Guyyaa keessatti 141 jedhe ammumaa yoo sumaa isinitti haasaa jiru. Guyyaa keessatti 150 yoo gahee iddoo kana diimaa ibsaa lakkaa'uu dhaaba jechuudha. Diimaa ibsaa kanasitti maayining godhaa jiru kun ni dhaabbata. Isin maal gootanii isi receive core jettu sana tuqxanii
Core jedhama jechuudha application'ichi. Yeroo si tuqutti kunoo asitti lakkaa jira. Akkuma argaa jirtan 79 irraa 82 ga'ee jira jechuudha. Asitti illee cufee jira kunoo homuun jira homaa siin lakkoofne naan jedha. Daqiiqaa inni itti lakkaa jiru as biratti kunoo naa kaa'ee jira. Daqiiqaa 9 sekondii 20 booda kan biraanaa dhufa jechuudha. Ammallee tokko jedhee asitti eda'amaa deema. Yeroo si tuuxxan asitti isinii kuufamaa deema jechuudha. Kooriin kun gatiin isaa hin baane. Gatiin isaa fakkeenya Bitcoiniin tokko gatiin isaa amma kun 2.8 qabaame. Gatiin Bitcoinii tokko 0 kana fixatee gaafa asitti tokko jedhu qarshii miiliyoona 2 Itoophiyaatii ol ta'a jechuudha. Gatiin Bitcoinii tokko. Fakkeenya kooriin kun illee gatiin isaa hangam ta'a laata? Qarshii teennatti birrii takka ta'amoo birrii 100 takka ta'amoo 1,000 ta'amoo 1,100 ta'amoo miiliyoona tokko ta'a jechuudha. Akka Bitcoinii kana hin beekamu jechuudha gatiin isaa hin baanee fi kanaaf daddafnee hojjannee daddafneetiin koor haa qabannu isiniin jechuun barbaada. Anaaf kunoo kooriin daqiiqaa 9 keessatti 0.00618114 koor naa lakkaa'a jechuudha. Egaa akkamitti koorii kana hojjanna kan jedhu haala kanaan isinitti agarsiise. Akkamitti galmoofna kan jedhu immoo viidiyoo itti aanuun yookiin immoo gaafii keessan irratti hundaa'eetiin kan isinii deebisu ta'a jechuudha. Warroonni viidiyoo kana ilaaltan linkii description irra isiniif kaa'a jechuudha. Linkicha description irra an isiniif kaa'u kunoo linkii iddoo kana tuquudhaan amma isiniif kaa'uuf deemaa jira. Copy link jedhaani description viidiyoo kana jala dhaquudhaan linkicha fudhattanii kallattumaan akkana gaafattan asumaan anillee isin affeera jechuudha. Gaafii keessan simadheetiin deebisuudhaaf anis qophii jira. Saayitootaan garaagaraa akkasumas appilikeeshinoottan garaagaraa kan faayidaa hedduu irraa argachuu dandeenyu anis yeroo argatti isiniif qabadhee qabatama kan ta'e qofa kan isiniif maxxansu ta'a jechuudha. Garuu ofii keessanii qorannoo irratti gootaniit ilaaltan kunniin firiidha waan ta'eef kan investimentii illee yeroo ani isinii maxxansutti itti gaafatamummaa ofii keessanii fudhattanii mallaqa keessaniin akkuma mallaqa kootiin investirratti godhee ilaalu invest gootan. Yeroo immoo yeroon qabaa yeroon qaban waan ta'eef sababni appilikeeshina tokko har'a maxxansee kan invest irratti goota yookiin immoo kan mallaqa keessaniin hojjettan yoo ta'e appilikeeshinicha san qorannoo isaatiin ala akka namni tokko invest irratti hin goone asumaan isinii dhaamuu barbaada. Saayitoottan akkanaa kan firii kana mootiyyuu itti fayyadamaa hiriyoottan keessaniifis sheer waliif godhaa. Appilikeeshinoottan babbareedoo kaffalan kanneen akkanaa kan mallaqa tokko irratti isin hin baasin buufachuu qofaan irratti hojjechuu dandeettan yeroon qabadhee kan isinii dhiyaadhu ta'a jechuudha. Anis Khalil Ture Arbor Online School irraa appilikeeshinicha keessamee iddoo maal jettu tana dhufee isin agarsiisu. Fakkeenya an eenyu maqaan kiyya asitti kunoo iimeela kiyyas naa barreessee jira jechuudha. Namni kun eenyu jedha asitti tokko isaa barreessee change nickname jedha. Maqaa kee jijjiiruu barbaadda naan jedhaa jira. Soninaaf jedha maqaan kiyya asitti soninaaf jijjiiruu hin barbaadu jedhaani. Isinillee moggaasa maqaa yeroo galmooftanitti maqaa barbaaddan godhachuu dandeessu jechuudha. San qofaa miti gara olii kana dhufnee personal kan jedhu kana bira haa tuqume waa'ee personal nama dhuunfaa kanaa jechuudha. Change password jijjiiruu dandeettanii verification to verification ni qaba robot verification ni qaba change nickname jijjiiruu dandeettu moggaasa maqaa jechuudha. Password akkasuma asitti password change email keessan jijjiiruu dandeessu. Akkaawuntii guutuu isaa delete godhuu dandeettu exit bahuu keessaa bahuu dandeessu jechuudha. Egaa hordoftoota teennaa kabajamoof jaalatamoo saayitichi kana fakkaata jechuudha. Keessi isaa kooriin akkatti isiniif ta'a kun as biratti koorii fi biitkoinii hanga qabdanii isiniif teessisa jechuudha. Kanneen biraa immoo yeroo biraa tokko isaatiin bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kanarraaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Kutaa itti aanuun hanga walitti deebinutti horaa bulaa isiniin jedha. Firii guyyatti dhayxanii al tokko qofa iddoo mining jettu tana tuquudhaan erga isii tuqxanii booda mining isii jettu tanarratti deeffattanii isii tanarratti san booda iddoo receive core jedhu kana qofa tuquun guyyaadhaan galii keessa walitti qabachuu dandeettu. Horaa bulaa deebanaa. Yeroo gaarii hanga xumuraatti waliin ta'uu keessaniifis isin jaaladha isin kabaja. Yaadaaf gaafii qabdan komiif qeeqa qabdan kamiyyuu comment irra nuuf kaayaa. Yaadni keessan lafee dugdaa keenya waan ta'eef galatoomaa.